Hayyee. Akkanaan jechuu beeka kunnoo waan naan jettu neega. Walidhahii harma muraa aanolee Minilikiitu amantaa kan koo na jijjiire shamarranii fi haawwan kan koo harma na cire. Ansanii asanii jecha hanqattaa mure isiniin jetti caliin calan koo aanole gudeeda koo rabbiin narraa mure. Oromoonni asalaan bootaa ijaan na agare lafee tiyyaas walitti na guure. Galatoomaa isiniin jetti yaa kanneen siidaa narratti ijaare. Akkanaan jechuu beekaa aboo kunoo waan naan jettu neegaa. Abbootii teenya fixanii kunoo harree waan gaara ciisaa. Hawwan keenyaas gatanii guftaa waan abaata ciisaa. Ulmaayii keenya fixan maamaa waan lafa ciisaa. Dargaggoo keenya fixanii filaa waan gaara ciisaa. Shamarran keenya jiran illee waan haanole ciisaa. Kana hundaa garaa na ciisaa. Haciicaa lammii tiyyaa Oromoo eessaa irra feegachiisa. Akkanaan jechuu beekaa. Oromoo lammii tiyyaa waan naan jettu eegaa. Godaannisaa seena qabeessa haqa malee galma galeessa. Aboo korrobboon jalan kogeessa. Akkasuma godaannisaa seena qabeessa. Harma muraan aanolee keessa. Aboo godaannisaa seena qabeessa. Akkasuma kunoo borumeetaa wallo raayya keessa. Loomii gaafa san Oromoon bite qajeelchaa lammii tiyyaa hin seenaa dabeessa. Kanaan jechuu beekaa. Kunoo waan naan jettu neegaa. Kanaan goraa dabarse jechuudha. Amma yeroo kana ni iyya uummanni iyyuu keessa. Ee osoo yaaniiti amma intalli takka na achi jirti. Obboleessa kiyya jetteen. Amma gaa waraana naa godhaniiti waraanni akkas hin deemne nama uleedhaan dhorkanii namni kun kana ciniinuu jira kanatti dhufee wanta godhuu jira. Si dhunganna jedhanii si ciniinuu. Na ciniinanii na ciniinsana gad lakkisanii quba kanaas akkatti wali dhiibanii jechuudha quba dadhabnaan akkamittiin isa kanatti akka maallaqa dhaba jechuudha. Anuu isaan tuqee jira na tuqee. Kaan ammoo quba hudduu na dhiiba kaan isa tuqa. Tuqeetiin jiraa jecheeti walitti dabarsee jira jechuudha. Kanaan akkan laalee ogguun akkan laale. Amma intalti takka obboleessa jetteen amma kasilaa waa naaf ta'ee narraa kan dhorku jiru kana. Inni san kaadhimaa kiyya ka wallisu kun ani immoo afaanillee wallee san akkas jee ibsuun natti guddata. Dhugumattu jee ogguun an dubbadhu Calii calan koo yoo gunan dubbachuu jiru inni na laalaa isii laalaa dhugumattu ittiin deebi'amaa isiin qaadhimaa kiyya jechuu jirtiin inni akka waan isiin tun qaadhimaa kiyyaa itti fakkaattee dhugumattuun tun isiidhaa san jechuudha dhufeef gad lakkise dhuftee mucaa intalli maallaqa na dhooyte akka ajaa'ibaa taate intalli takka taniin seenaa irraa faguu dadhabe keessa mucaan amma mucaa asirraa qabdi jechuudha. Ittumaan maallaqa dhawa jettee mucaa fuula gad deebiftee waa haatte mucaa. Mucaa fuula gad deebiftee harkaa fi miila gad deebiftee Waltajjii irratti. Waltajjii irratti immoo mucaa hidhaa nyap gootee dhuftee maallaqa kana dhoyti mucaan jala kanaa hudduu tana keessa harkaan shakaraata miilli immoo miilaatu mataadha. Inni dhadha'ee ogguun akka laalu ofirraa gad deebi'ee ishee guntuutee mucaa miila gad deebisi maayikiidhaan jechaa dabarse seenaa kanaan hojjedhe. Hayyee mee gamanumaan gaa daawwattootaa fi hordoftoota akkasuma warra foddaa yuutuubii fi akkasuma sooshaal miidiyaa hundaan nu daawwachaa jirtan. Har'aan tana kan biratti argamnu kun hayyuu Oromoo qabsaawaa kan uummata konsartiilee adda addaatiin kan isin bohaarsaa ture kan uummata isaatiif sagalee ta'e hanga ammaan tanatti har'allee nama jiru nama isin kun daawwachaa jirtan kana. Sagaleen isaatis baay'ee bareeddi ni miidhagdi. Mee maal jettaniin isinin jechaa gamanumaan mee Ismaa'il ati mudannoon fakkeenyaaf achirra si mudate takka ammaan tanaa sagaleen isaa yookaan wanta uummata yeroo sanitti gizee dubbatu waan uummata keessa jiru waan dubbatu haatilleen mucaa fuula gad deebiftee miila ol deebiftee Maaliif gaa qabsaa'oon yookaan artistiin tokko waan gartee irraa sirbu san waan uummata keessa jiru irraa yookaan akkasuma gartee waan seenaa dadabarte irraa waan dubbatuuf mee gamanumaan Ismaa'il mudannoon guyyaa calii calanqoo isin mudatte maal fa'aadha? Amma mudannoon calii calanqoo sani Guyyaa siidaa sana. Guyyaa siidaa sani irraa dura jechoota kana kana jii kana jii jechuudhaatu dhiyaata. Walleen akka guyyaa sanitti jechi an nan dhiifne. Isaan dhibe baay'ee. Amma yeroo kana jecha tokko kaniin kasilaa uummanni maal waame gosa biraa ta'u kaniin dubbachuu dadhabee jira yeroo saniif. Warra silaa nu wanta godhu kun as keessa waan nu gorsaniifu gosa sadiitti yaade godaannisa seenaa qabeessa haqa malee qalma kaleessa korrobboon calanqo keessa wa illaa hadhaanu keessa harma muraan aanolee keessa wa illaa hadhaanu keessa boru meedaa wal raayya keessa wa illaa hadhaanu keessa Minilik ellaan bineensa Oromoo saba kan koo fixe seenaa dhabeessa. Jee ogguun kana jiru kanaa miti silaa wanni kun bareedaadha. Mee bakka nu buusii yeroo san mootummaa yaadi kanaatu qaba. Kana bakka nu buusii. Wanni kun bareedaadha bakka nu buusi malee kana injiinii darbi keessaa bakka buusii yaada. Amma deebi'eetiin itti yaade maaliin godhe garuu ogguun ummaticha rabbe waan hin junaaf beera jeeti yeroo saniif akka inni barbaachisu san jeefi ogguun achirra bahu jechitti jijjiirame. Akka kalee ji jeen na kabala hin dhagahu bakka waan san akkuma silaa itti qindeeffadhe saniin jaa malee mudannoon akka tanaa gaaf takkaan aanaa sanillee himu filannoon yaadittuun kanniisa kanaaf ammaan tana gaa jabduun nu qabattee kanniisaaf dhiikkisaa jedhanii walitti gannaqan ittiin yaadan. Ayi kun giddiin qabaatiin jeetiin amma dhiikkisa guutumatti hin qabsiise. Ani jalaa ifina fuutee dhagayaan jeen amma. Filannoon teenya kanniisa filadheetiin si garsiisa. Dirqii afaan nu bansiisa teenya tumadiisa teenya tumadiisa. Amma tanaan jaa amma ummatichi guutuu qabate gaa waan tana akkuma jirutti immoo ta duraa tana laalan malee ta boodaan laalan ammoo maarsiitti laakeetiif hin jira. Ati as keessa waan dhoksite qabda. Waan hin dhoysee hin qabaan amma ulee gata. Abboo makiinaan tunis numa fuuti tunis numa fuuti eechi seenan magaalaa waliin. Maal jetti wanni san? Amma warri waa yaadu irra jabaate jechuudha. Aboo wanni wayii keessaa qabdi dhiisa hin dhiifnu poolisiin hundinuu wajjin itti jirti ma. Filannoon teenya kanniisa filadheetiin si garsiisa dirqii afaan nu bansiisa teenyattu madiisa teenyattu madiisa. Amma kana dhiichisu seenan jechuudha. Wanti wayii qabdi dhiisaadha dhiisuu didan. Mudannoo akkanaa kana fa'aa keessattiin ani shoora gaa waan hin danda'uun taphachaa gaggaanii mudannoon adda addaa gaanii garee faantuu ishuu hin barbaachisu. Bu'aa bayii kana keessatti hedduu waa meeqaa si mudata. Kana keessatti illee na deddeebitee akka waan kana galmaan ga'uu hin ga'uu hin dandeenye illee xiqqishoo biizinasii harkaa dhabuun kunis beekumsa kiyya kana awwaalee hanga gaa'ilaa irraan tanaa itti si bira ga'u kana keessatti kana goosisee gaana ta'e jireenyuma kiyyaa fi hedduu uummanni Oromoo kunis na yaadachuu dhabuudhaan gara boodatti hafee beekumsi kiyyallee kan silaa yeroo itti dhufe san nama fayyadu san uummata Oromoo bira waan hin ga'iniif hedduu wanni na gaddisiises waan kana jeetiin si ibsuu danda'e jechuudha. Silaa beekumsaan hin qabuu fi haa'umsa kaayyoo kiyyaa anumaa fi rabbi beeka. Silaa akka keetti silaa Oromoo fagii galma silaa barbaadu san hin geesse. Silaa bakka fagoo Akka akkasi dhorkee jira jechuudha. Akkana dhorkee jira jechuudha. Ayyee mee kabajamtootaa fi hordoftoota daawwattoota keenyaa gamanumaan egaa hangana irraa isin dubbifne. Inshallah sagantaa birootiinis Ismaa'il kan isinii deebisnu ta'a. Ammaaf Ismaa'il mee akkasuma Oromoo hedduu jaalata akkasuma qeerroo Oromootii fi dargaggeessa Oromootis yookaan shamarran Oromootis hedduu jechuun nama gartee isaan kanaa wajjin waa hedduu dalagaa ture. Mee maal laantaaf fakkeenyaaf hanga gaa sagantaa biroo tatana fakkaattu walitti deebinutti. Mee guyyaa takka inshallah Oromoo hunda bira hageessu taate sagaleen deebi'ee akkatti namtu. Mee maal jettan? Ani wayin an jedhu hin tuffatinaa hojii jaaladhaan jaan. Hojii jaaladhaan jaan. Yaadaas bal'isaa sammuudhaan yaadaan jaan. Garuu maal seete nama tuffachuurraa gonkumaa abbaa fedhe yoo ta'e nama tuffachuurraa if qusadhaan jaan. Oromoo maraanuu namumaafuu ta'e. Inni biraa ammoo ilma namaa kana namummaa nama waan ta'eef kabajaadhaan jaan. Ilma namaa. Si galee? Kanaatu qabeenya qabaan. Kanaatu yookaan bareedaadhaan. Kanaatu yookaan gurraa yookaan aangoo haa ta'u yookaan damiina haa ta'u gosuma fedhe haa ta'u kuni kanaan kabajama kun immoo kanaani tuffatamaa kun waan kana hin qabneef kanarraa fagaadhaa ilmi namaa namummaadhaaf Kabajamuu qaba. wal kabajaa wal kabajaadhaan ja'a. Inni biraa immoo